السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرتوتا نسرات بكم فيانا جايك سني جرتو يا بليان الحمد لله رب العالمين أنا فيانا جايك يا ربي. شوفوا يا جماعة نميت هنا يروهم دواني سراتني على ودي إساجة جول تيك توك أنا بتي إجولين كني جلدي مني شكرا بابا صح بابا كلامك صح منها من جلنا إجولين كني كوني يوم أكبرتو والله بالله وأنت إمبيك فيديو كن أكمل نميت هنا إلى لا والله بقى ما أعرف يعني نجيب بسيسي توكما كان أفضل اللي هنقوله وانا نجيبنا أنا وانا نجيبه نرجع يعني والله أكسي ما جد بيتني كداماني جد وإفا فيدموهم قبضو جد هاي أجي لك في تيتلك أنا جولين كينيا وانت تيبا بالرئيسو يعني كفيلمو مالي سين أكملتي كداما وايفا فيدمتي جد asa amalle akhir shay wallahi video namiche kana me jalagala duma ilala subhanallah akira ma jede beetani dudubbe he kadamana kamitti sallaja bante wafurte nyaati subhanallah anta kadira araba wallahi dira araba gari datin beka garubachuf madri awan dira kana argen beko subhanallah ironna saw kunna doda mo diran jedi anta hay kanatti wallahi wa inna sawtu argitani ya bulayyan kadamani sallaja bante yani wa ati jette male wa ati furdu jette male dubake sallaja bante wa fudchu qabdo kada amar jedakno okay amalle jawala kadaman gurpasi ke sahinu ma gadi baso hin qabdo kadama jolle keesan sawarti mana keesan sawarti bal mal jeda yani kana hundayu zeegan bira way arbati isaga okay akawar badi yu asawna mecin zeegan bira nam tokko jechul namni deke commenti jalati barreesse toles bades jedu jiru kan kenya kuno wamma nama guddisu jechul nama orma mali mo ka ofi guddisu jaalatan wallahi ummata kenya kana male hinjiru dakani baba shukran baba otu sagale sare gefatani bidin otu video sasan gadi qabani malakani kale sadubbat mal video kamekani kale bakka yero Ethiopia ne ite kajette jere tojitu namichi mal jede Ethiopia bareeddu da jede amode be haye akkana Ethiopia keessa eddi kan bareeddu da natti ma namni Ethiopia arsi demo afarimo midam jede jechu gande kenya tokkon wala amara wala oromo tokkon akkasitti lakkae gamde kamtu bareeddu da jede haye amma jolen kenya daga jette kun ajimma jeda ku arsi da jede kun akkasi jede gande ofi dakeche jalatti barreeffata jechu namichi jaalala keenyaaf miti waawinu faasaa hinjiru fakkeenyaaf nama tokko nama waan gaarii dubbatu nama fakkeenyaaf yaani hammeenya kan keenya hin dubbanne utu ta'e yaani ta'u inni sinayxanii nama abbaa arge jalatti dhayxanii follow gootanii like gootanii videos akkasitti baalaara baastanii fi jechuudha ilaaltanii jettanumaani nama akka kanatti isin raggatu kaddaamaani jawala fudhattee gurpaa keessa gadi ba'u hin qabdu jawalisi gurpaa keessa qoftiitti kan isin fayyadamuu qabdu katta ahmar amallee abadan akkamitti kaddaamaani wallahi waan danu jedha barnamichi anjela taa'ee dhaggeeffadhe subhaana na dhibe bakka baay'ee tokko beeytanii akkamitti kaddaamaani dudubba kan kee nyaata fudhatte nyaatti wallahi billahi akira maal jedhe wanni sin dhuftanii ruuza nyaachu wallahi billahi kasfaa jedhe video sa miidhagaati yaa buleeyam yaani dhaggeeffadha jala fiigaa jiran islaaju ijoolleen Itoophiyaa akiidi yaani isin sargitaniittu yaani asi wanyaachuuf dhuftanii faa jedha yaani nama akkanatti kaleessa video isin raggadhe isin waraabe jechuudha kaddaamaan Filipiini taate Itoophiyaa taate bakka kaddamaa jedhee namni tokko aamilaati jedhee akkasitti yaani waan silaalatu tokko gunnaa sa'u bakka kuni ana jedhiiti nama sana yaani in hordofin yoo hordoftes immoo kanas waan tokko dheettes jalatti hin barreessin fakkeenyaaf yoo inni dhufe viidiyoon isaa sirra galallee simmeedhiitti ofirraatti dhiisi yoon waa tokko hin jenne
abbaa anti zeenuunis yakka balu malee ijoolleen keenya kun wallaahi akka isiin itti na aarsitu bakka isiidhaa hin fokkaanne tisiisa jettani jechuudha. Bakka akka tisiisaa wayii idduma barbaade bakka hunda dhaqubataa deemu. Garuu ijoolleen iddee biraa wallaahi zeegaa biraa maashaallah tabaarakallaa arabni kun faarsuu baatanii wama fedhe jette yoo namni viidiyoo jararraa waraabe komentii mee tokko jalatti argitu jechuudha. Hinumaa laayikii dhaqanii sin godhan xaxxillee viidiyoo sana ola ta'anii bira darfatu. Kan keenya waan tokko otoo hin bariin jechuudha uummata ajandaa jaallatu. Akkasitti dhaqanii lamoo nama jala tattaanii jedhan. Nam tokko dhufee sirba Oromoo dhaggeeffatee maal jedhes bakka Oromeessanii lamoo achi jalatti dhaqanii kiingi abaluu kiingi jedhanii maqaa isaa barreessanii maal jedhanii yoo barbaadan fira faalii godhatanii. Namni sun garuu waan nu akka tisiisaa taaneedhaaf kan namni nu faarsu. Mee amma jaalala wallaahi billaahi ijoollee jala soddaan ilaala. Dhufanii sirba keenya irratti hogguu jarri sirbanii bakka dhaqanii jechuudha. Keessumatti amma intalatti Tigireedha maal intalattiin tokko wayii kan duraan yeroo aceenii du'urraa jammartee jechuudha. Baay'ee tokko yaanii ofallaa fayyaa suuraa aceetiin uffatti maal jettii zaamaa gooti. Intaloon sun jechuudha. Fooloo guurattee ijoollee Itoophiyaa hundi ijoolleen Oromoo hundi jechuudha fira faalii godhatanii maal jedhanii TikTok kanarratti akka bakka viidiyoo tokko yoo siin gadhiifte dhaqanii akka jedhu godhatan jechuudha. Akiiran tallii amma nagaa rabbiitiin sirba teediitiin dheechifti dheengadda jechuudha. Okay alanaa bakka alana jala deemanii arrabsan. Kalas tokkoon keessanii fooloo gootanii intala beekamtiitti gootanii feemasa gootanii asiin geessanii gaatanii amma iyyuu faayidaa tokko iyyuu hin qabu. Wallaahi hin beekan maali maqaan hin beeku garuu intala san Tigiree taatee Amaaraa taatee hin beekani. Bakka yeroo danuu Oromoo kana maaliif gaafa isin dhaqxee sirba tokko kan Oromoo dhaggeeffattee akkasitti teessee viidiyoo tokkotti waraabdu jara keenya dhaqanii jala yaa'anii iyyuu kurrifachuu. Kanas maal jaajee viidiyoo waan biraa irratti waraab jire. Suudaanii tokko dhufee Itoophiyaan faarsine dhaqanii jala deemanii kalas hamma mee Suudaanii ilaalaa. Jara Suudaanii kana ilaalaa TikTok jira. Hundi jara maal godhatan alaabaa Suudaaniitii fi ka Itoophiyaa sanarra godhatanii jechuudha. Waa tokko waan irraan beeynillee sirbuma kan jarri viidiyoo kana waraabanu sirba kan keenya jechuudha sirba Itoophiyaa irratti fudhanii hidhanii gadhiifatan. Achirraa akka ijoollee keenya jechuudha. Maaliif akkana godhattanii ani wallaahi waan akka kanaa kun akka waan maalii wayiidha. Bakka akka waan nyaata namni tokko yoo laayikii tokko namaaf godhe wallaahi billaahi laayikiin sun waa sawaaba wayii qabdu. Akkasitti bakka namarra fadhaan hin godhu laayikii fayyimmoo mustahil hin godhu wallaahi. Viidiyoon sun yoo narra dhufte nan laala kalas. Okay yoo yaadichi waan fakkeenyaaf nama yaada gaarii ta'e koomentii jalatti kenna. Namichi sun waan gaarii tokko yoo inni haasaa jiraate. Jarri keenya dhaqanuma jara rafan. Amma qaaleettiin tokko galeessa maal jette? Yaa bashaa jette. Adiraa karaa isnaappiitiinis akkatti na hordofaa jette. Maashaallah jette tiktookii kan koo jette. Isin kan na hordofu. Isnaappiidhaan illee dhaqaa jettee akkasitti jechuudha. Isnaappii ofii beeksifatti. Namni isiniin akkasitti guddatu jira. Isin immoo of hin beektan uummata donqoroo. Satti jettanii yeroo hunda wallaahi namichi kun waan inni ilaa shukkaara dhibba na galchi. Viidiyoo isaa kun jala taa'ee bakka hundi dhaggeeffadhu. Bismillahirrahmanirrahiim. Namicha musiibaa araba akka kanaa dhiira jechuudha. Dhiirri akka kanatti musiibaa taanaan subhaanallah wallaahi inuma qaanfatu wallaahi taarabni maal jedhan jalatti barreessanii waan sallaajaa sana keessaa sallaajaa kaddamanii dudubbeeshisan bantee waa fudhachuu hin qabdu. Nyaachuu hin qabdu. Wallaahi koomentii arabaa fayyaan istihi yeellee akkas hin jedhini jedhamuu hin qabu. Minaaf hin jedhan jechuudha jala deemanii. Ayyee argitanii hatta araboonni akka jiran nama isin dhaqxanii akkatti laayikii gootanii fooloo gootanii guddistan kana jechuudha. Isin uummatuma waa tokko yaanii wallaahi uummatuma taa nama dhukkubsu. Ammallee maal jedhe ijoollee eeyyuu jedhe amlaatii yeroo dhufte jedhe. Yeroo isinii dhufte jedhe qodaa si fattashaa ilaalaa jedhe. Yeroo isin deemuu kaatus qodaa isi fattashtu malee mana keessaa hin baasinaa jedha. Ati jalatti jarra rabaa dhaqanii
yoo isin amma deebuu jette qaalittiin tokko ite isin amma deebuudhaaf nayyeelle fattashuu fedha garuu immoo yoo dhan fattashnaa rifattee deebuu diddee jetti barte achi jalatti barreessite aadi jedhe maafisti hin diyeelle iniiti fattashtu malee kaddaama mana kee keessaa gadi hin baasin mii kun dhiira rabbii jedhi dhiirri taa'e waan kennuutaa kan kuna wana akkamitti kaddaamaa jiraachisa mee subhaanallaa mucaa tokkotu dhiyoo kana wallaahi qalbii na cabsite mana tokko dhufte yaadii mucaa sabiyyiidha immoo wallaahi mucaa sabiyyii jechuudha angaafa mucattii dhufte jedhanu boo'ee maraadhee yaani olluma kiyyaa amma akkuma kana dhayite maadiri namichi kun namichi sana iyyuu ta'uu nafu akkasiin himattuun wallaahi jetti musiibummaa irraa waan hunda isaa kun harkasaa ta'e isa gaafatamee jetti yaani kameraa mutu baqatti kaa'e qaalittiin tokko dhimma irraa hin qabdu waa bicuu si yoo nyaadhe maal nyaata hartanaan jedhetti kameeraa keessaa naasee wallaahi arkitan dhiira kanaafaa jira joo wallaahi subhaanallah macarrasha jetti gaa waa tokko nyaatan fidu jetti balaa qiyaamaa yoo nyaata mana jiru ka'ee fudhillee natti ka'aa jetti yoon ka'ee immoo jedhe eenyuuf hojjetaa harta hammam hojjette yoon hojjedheetti geesse hammattii kana balaa jetti bakka akkuma itti waa tokko nyaadhuun qabu itti dhiyoo kana boossee wallaahi wajjiniin hin boo dhaqaa dhaqee za'itii kana jechuudha za'itii bitee yeroo fide kilaasii isaa kaa'ata jette wallaahi billaahi kilaasii isaa kaa'atee maal godha aayilaandiitti naqee jechuudha zayitii kana aayilaandiitti naqeetti kenne zayitii yeroo dhume jette aayilaandii fudhee naqee tan barri rukutee barri jala dhaabbadhe dehen kalaas hin dhuyde inni ingiliisitti kenne hin dhuyde wallaahi akka jedhee natti kaa'a jette an dinqifadhee subhaana rabbii nama akka kanaa fa'i idaa nama musiibaa haddii kanaafaatu jira dhiira barsanu achumaan jetti bakka beelaati mucaan bareedduu wallaahi mucaa sabiyyiidha yaa jamaa barumsa qixxeetti kuttee abadan deemu malee jettee otuu abbaa duukaa boo'ee maraatu dhufte bar daa'ima hamma nyaatatti kennuu dide yaani namittiin warri isaa saaffarteennaan inni marra nyaatatti kennuu dide nyaata ofisaatii bitatee dhufee nyaata yoollee nyaata sana hafe jetti fuudhee dirree baraa geessatti dirree bara jiramti. Achumaan dirreebarri amma ilaalee akka isiin rakkataartu akkasiin miidhamaartu kana ilaalee baangaaliidhamoo akkas jetti yaani ilmoo akka keetiin qabaa mucaa bidduu ati maaltu biyyaa si baasee dhanti kaa jetti namichi nama guddaa wayitii dirreebarri jaraa suni achumaanii naan jette yaani namichi suni dhaqee sandawiisha wayii bitee fi yaani fidee dhufee kameraan kellaas jira mana keessas jira kottuu fudhuu jedhee itti dawwalee hayyee jettee mucaan dhayxe yaani akka beelaartutti mattee ka waan jirretti mannaan immoo kan inni biteef yaani okay achiin argee maal sitti fidee jedheen achumaan kameeraa keessaan argee fistaa kiisii sana hin banee man dhufuttee deeniin maal sitti fideennaan akkanaa jettee itti agarsiitti gabaan jettu dhabde achii namicha sanattis balaa buusee lamuu jedheeniin addaa jammartee waa tokko fudhu jennaan akka dirree barkaa waa tokko fuutee nyaanne dirree baracha sanatti illee jechuudha of eeggannootti kennee akkasitti itti ka'e ammallee fawaakkee wayii fide jetti fawaakkee kana nyaatee ka'ee argitee du'ee badee ittiin jaalatu yaanii istii kana isin immoo bar nama miskiina kanaa wallaahi fawaakkee kana irraa nyaatanii ka'anii hafe maal godhe dirree baraa geesse dirree bari sun immoo akkasiin fudhattuudhee geessee barirra kaa'e akka isiin fudhattuudheeti yaanii hamma namichi hin bare yaanii akka dirree barri kun isiidhaaf qalbii cabaa jiru baree akkaan balaa buusee wal lolanii achumaan bakka ana saaffarsiisaa jetteeni saaffarsiisaa hin ammallee saaffarsiisuu irratti qaalittiin yeroo akkas jedhamee jedhu qaalittiin yeroo hunda yaanii makkaan teessee jedhani mana haadha achumaan akka jettee boossee himattee qaalittiillee bartee qaalittiin ni beeyti kadhatamee jedhan asiira yoo bitame fidamee achi gurpaataa keessa kaa'ama jedhan ijoolleen boossee lafa kanaan of dhoofte jennaan asiira tokko fidamee ijoollee sanaa kennama jedhan nama akka kanaafaa jira bar araba akka kanaafaa jira egaa subhaanallah akkasitti jechuudha mucattiin suni kunoo wallaahi kan silaaleen gadda nangala jettee waa hunda isaa baqqaa nangala innaa waa tokko siin bitu waa tokko siin kennu akka kanaan galta okkee ta'u rakkoon qabu kanas nagalchaa dhiin jedheeniin galtee iddoo biraa deemtaa hayyee nangala jette ammas yeroo mucaan galchuudha jedhanu deebi'ee immoo hin galchuu gahan kee lamman guuttattu malee birrii kootiin si fudhe jedhee wallaahi baqqaa
mucaa sana akkatti qalbii cabee dadhabeen jechuudha. Kana si gara akka dhuutaayeeti egaa waggaa lama kee fixattutti. Ogguu fixatte galiiti edda biraa deemee habeefti jedhanii jechuudha dhagaatii. Innaa nam tokko musiibaa gaayyaa musiibaa daangaa hin qabne yaani kan wallaahi subhaanallah maadiriilee shakka kana godhata namni baniin aadam namicha kana akkatti na jibbisiise wuy maal jedha beektanii kaddamaan ogguu dhufte jedhe yeroo isiinii yaanii haappii wayii akka jedhi gadi buufatanii akka kaddaamaa hin sawwari waan jawaalasii keessa kaddaamaa sana keessa jiru akka itti ilaalan wallaahi akka jedhe maqaa aamilaatiin jedhe haappii kana gadi buufadhaa moo waan jedhe waan akkasii jedhee hima yaa jamaa wallaahi namicha mujiizaa jabeenyarra ilma namaatti akka kana akka kana jedhee ka'e immoo yoo barbaade gadi bu'ee maspoor Itoophiyaan nambar waanidha jedhe ijoolleen keenya dhaqanii iyyuu jammaran kaa jalatti maal afaan jala bansiisame dhaqanii viidiyoo isaa hunda isaan dhaggeeffatan dur jira faarseef jira arrabsee kaddaamaa tokko hundi keenya jiru ka indii taate ka baangaalii taate ka Itoophiyaa taate Filippeenii taate gaariin eessayyuu ni jirti ajaanis eessayyuu ni jirti akkuma araba keessa kunu ajaan jiru gaarii illee ni jira miti kanaafuu jechuudha ijoolleen keenya warri deemtanii abbuma arge kana dhayxanii laa gootanii fool gootanii jala fiidan kana adaraa adabadhaa ani wallaahi namicha kana ani immoo nan arrabsa wallaahi yaa rabbi otuma ilaa bakka yaani afaan kana sirriitti beekee akka inni tokko paartiidhaan viidiyoo waraabu kanatti anis paartiidhaan waraabee wallaahi arrabsee maara galfadhe dhiira akka kanaafaa jira wallaahi taa araboonni jala deemanii haraam jedhu bara. Fattashtanuu malee kaddaamaa akka gadi hin baane waa'ee fattashuu aadee yaani ammallee buleeyyan keenya of eeggadhaa maaliif waan fattashuu kanarratti arabni tokko kan nama fattashtu jirti. Ka uffata diilee namatti baaftee jechuudha hamma xuxumaa jaakeetii sitti baaftee xuxumaa jaa kana keessa kaa'atte jedhanii kan sitti baasanii fattashan jiran wallaahi araba danuutu akkasi. Kanaafuu jennaan mana namaa kana guddaa hidhanii rabbiin isin haa eegu qalbiin namaa kun yeroo tokko ajaa'adha garuu jechuudha wallaahi adabadha duutanii baddanii waa arabaa garagaltanii wallaalina ummanni ummata baalageedha hammallee jechuun hundaa miti yaani namni gaariin numa jira gadi bahanii illee kunoo amma tokko dheengaddaa Itoophiyaa kana gadi baatee himatte yaani gadi baatee Itoophiyaa himattee Itoophiyaan haraamiidha hattuudha jette Itoophiyaan kun jedhan yaa tokko timteennaan dhageessan ammoo hamma kaddaamaa Itoophiyaa kuni amiiraa kaddaamaa danuu jirti sana kaddaamaa 10 keessa ka Itoophiyaa suni akkamitti ofitti buttee qaalittiin kan mana qaalittii gurbaa qaalittiin zabu kaddaamaa Itoophiyaa sana qofaa jedhan hoggana nu bira turteetti jedhan yaani hayyee hamma qaalittiin kun jedhan viidiyoo sana kun dhaggeeffadhu nama kanallee baay'ee tokko na dhibee nagarrame yaani ijoollee keenyaa jechuudha maaliif akka jirra akka godhatan gaafii waynatti ta'e maal goote beeytanii ka Itoophiyaa kun akkaan itti siqattee bakka haramillee jaallattee ugguusin jettu ijoolleen keenya kabajaan jaallatamu yeroo ofitti haramni butte tokko yaani zahamaa godhani maalummaa ofii daggatan hamma jedhan qaalettiin kun makiinaa bittee jedhan ijaarsa isiitiif suudiidha ayyee kaddaamattiin bira turte kunis jaarsa achi qabdi makiinaa bitachuudhaaf cinqamaarti jaarsa kanaa makiinaa bituuf cinqamaarti yaani birriin qannaan cinqamaartidha hogguma makiinaa kana argitu inaaftee jette arabati mattee baraa dhagaatii akkaan inaaftee maaliifiyyee bakka yaani jira miti nan tokko kan maashaallah jedhee waa kanarraa namarraa hin gammanne inaaftee akka malee achumaan qaalittiin illee irratti barte akkasiin inaaftee irratti bareetanii jette yaani akkasiin inaaftee kana irratti bartee calluma jette birrii meeqaan bittanii jette arabeenni sun itti mullee ni didde yaani birrii hamma bitteen jechuudha xiqqi jalaa jettee afaan si qabattee innaa zimmeettee teessee makiinaa keessan qadiimaa hin gurgurtanuuree jetteeni ammallee calluma jalaattee itti deebisuu diddee akka duraanii sana fuulatti kennuu didde hamma mucaan kun birriin hanqannaan cinqamuu jirti bartee warqee guddaa birrii suudii birrii 25,000 jedhani warqeen sun qodaa qaalittii kan nazzafu kaddaamaa kana hunda keessaa qaalittiin abbaa qabeenyaati ka Itoophiyaa sana bichaadha dhayitee warqee sana jala hattee jedhan hattee warqee sana tokko illee ni jirti baraa namni ajaa'inuma jira warqee sana hogguu siin hattu qaalittiin
akka isiin qayyaramtee itti jijjiiramte silaanuu duraanuu barteetti miti hojii isii warqee kan akkasiin isii mana nu bira haate hin jiru jettee kan gurbaatii galullee isii mana hin jiru warqee kana fidii jettee hin argine jettee sobdee jara wajjin barbaadde maal jetteedhaan hamma aramni sun namichatti kennine abbaa manaa qaalitti sun illee dhufee irra dhaabattee fiddaa hin fidda kan gurbaa kiyya galu si mana hin jiru hamma bakka fuute fidi jedhee godhatti qabateedhaan amma warqee kana siin dhiyeessa geeffatteedhaan dhayixee jarqiin martee geessitee meejalesii keewwattee jedhan buumujiizaadha wallaahi meejalesii keewwattee achi yeroo jaadaa baatu siin fudhattee ba'uufi bar akkasitti rabbiin isii qabee qaalichi hudharra dhaabbatee haqqi namaas yeroo tokko beeytaa yeroo haqa namaa itti darbitee jette wallaahi karaa ati hin beeknee si qaba bar achumaanii dhayixee namittiin kan koo waan gootu dhabdee warqee kana fuutee dhayixeedhaan garoolii siriira kee keesseedhaan birriin siillee birrii guddaadha jedhan wallaahi ilaalcha gaarii qabdi argila hojii gaariirraa obbaasaarti qaalittiin akka isiin hatte baratteetti kaddamaan biraa gurbaa isiitti hin galtu iddee waa kaa'ee hin irraanfadhu waan abadan jette qaalittiin waan hankuuma tokko hin irraanfadhu isiin garuu waan isiin irraanfatu waan hin dagattu seetee barra hin jaallatti immoo nan jaalladha itti qaalittiin arabtittiin sun akka malee hin jaalladha akkasitti achiini namichi yaalla qodaa kan kee fudhadhuuti bayi mana kooti jedhee akkasitti boossee jedhanii gaa'ala nama raattee kadhatteedhaan hanna kana abbaa manaatiin walii galanii hatan jette qaalittiin sun abbaa manaa sunillee ammallee durumaanuu hin dawwala jara sana itti dawwalee maali rakkoonii maaliif baaftanii minaamin jedhe akkasitti namichi warqee qaalittii kootii warra kootii hatte jedhee silkii irratti cufatee kaddaamaa sana baase okay ka Itoophiyaa sanaa jechuudha baasee ergii jedhee dhayixee dawwaltee boosseedhaan achi teessee boossi qaalittiin arabni suni deeffadhu moo dhiisuu akka nana deeffadhu ittee boossi waggaa danuu na bira hojjette anillee akka malee jaalladha isiillee akka malee na jaallatti takka waan biraarra hin argine inaafuma amma kinaa bitadhe dhayixee waan kana goote jettee akkasitti viidiyoo kana waraabdeennaan araboonni laa hin deeffatinii hinuma hin deeffatin gaafa takka jettes guyyaa tokko kana caalaa si'atti jedhanii akkasitti jechuudha. Kanaafuu jennaa yeroon ammaa kun ijoo miidiyaa irratti wanti taate hundisaa miidiyaa irratti gaafa Itoophiyaa tokkotu waa balleessite jedhamte jechuudha. Ka Amaaraasa taatu eessa iddeefite taatu jechuudha. Oromoo taate Amaaraa taate Itoophiyaadha. Akka nu wallayyaanee wal qoqqoonnoo otoo hin taane gaafa arabni gadi baatee Itoophiyaan akkana goote jettu hunda keenyatu yeellaa hunda keenyatti qaanfata waan ta'e jennaanii waa namarraa of qusadhaa tokkoffaa. Bakka namni tokko gaafa inni si amanee kilaasii isaa sitti dhiisee waan hunda isaa sitti dhiisu wallaahi ati immoo isa caalaa daran amanamtuu ta'uu qabda. Hamma duraanii caalaa hamma kaleessaa caalaa jechuudha amanamuu qabda. Waa namaa garagaltanii laayinaa abadan wallaahi qaalitti hangoo kanaa baay'ee tokko wallaahi takkaa na shakkitu. Yeroo saafartu takka gurbaasi cufattee hin deemtu. Ana qofattiin mana taayaani fedha keetiin. Yoo barbaadde mana jaazaa dhaqitaa yoo barbaadde immoo mana taa'inaan jettisi mana jaazaa taa'isee achi dhuftee guyyaa sadiitti mana nazafte aajiidha. Garuu amma ni jaalladhu yaani dhaqee mana jaazaa kana sa'aatii dheeraa taa'uun hin fedhu takka maatiri waan ta'e hin beeku ani jaalaa gadi ba'ee asii achi deddeemee hongalee malee hin jaalladhu dhaqanii mana jaazaa taa'u kana jinnumti koon hin jaallatu yoo akkam ta'e. Achumaani ani gaa manan ta'a yaani yeruma hunda eegguusin saafarte manan ta'a. Wallaahi jechuudha. Gurbaa kee cufadha daraa jedheen kadhee dadhabe. Gurbaadhuma kan kee cufadhu. Maaliif wanta gurbaasi ani rafiitiillee nan qabu. Akka waan akka biyya keenya hattuun jirtu akka waan namni dhufee hatu wallaahi billaahi subhaanallah sodaadhee jechuudha. Bakka yaani maadiri yoo makaatii namni dhufee hattu wayi waa si hatee subhaanallah jedha. Eddee hunda kana mabraatii kana banee barrii cufee amma dhaqee ciisee kee nama dhaqee shakkee hin cufne. Barrii kana cufuu koo yaa'ee nafsi yaa'an koo hin cufne kan dhaqee ilaalinaa jettee ammas halkan kana tuun akka kana jedhuu bulee ganama rafaa jechuudha. Rafiitiillee hin rafu macarrashaa ogguusin saafartu kan mana siin eega yaanii akka waa namni dhufnaanatu wayitii dandeetti wayii qabaadhee waa wayii godhuu wayiitti dhiyyee taa'ee mabraatii kana ittee hundaa banee jechuudha. Akkasitti tuun taa'u bula. Yeroo mana duubaas atta yeroo mana duubaa mana murraa jirru jechuudha. Manni suni intiniidha. Obboleeyyan qaalichaa ni jiranii
kanuma keessaa an utuun taa'uu bulee subii salaatee ka'eetan yeroo namni ka'ee saasa'ee jarikaan ka'anii waa hojjechuu jammaranii ani immoo dhaqee barri cufadhee rafa. Hammallee mana kanatti akkuma kana jechuudha. Waa dhufee waa qaalittii kana fuudhu wayii natti fakkaata. Maaliifi amaanaa ergi qaalittiin si amanattee namni tokko yaanii si amanatee bar nama amanachuun kun jabaadha. Arabni akkasii itti ofirraa nama eeduun beektanuu sin sobdee waan nama amantu fakkaatti malee garuu namni tokko si amanee gurbaa isaa sitti dhiisee waasaa kana sitti dhiisee xaxxee yeroo inni mana isaatii deemu fakkeenyaaf bakka ati sana caalaatti amanantuu taatee jechuu qabda. Yooti amanantuu taate rabbiin birattis nama birattis si'iif gaariidha jechuudha. Kanaafuu jennaan obboleeyyan keenya warri akka waan bakka araba kana yaanii intinii wayii amantanii arabni kun sin amantee isinii jaalatte jennaan isin immoo deebitanii jiraatuuf cinqamtanu rabbii keessan ofirra sodaadhaa. Guyyaa tokko isinuma salphata. Wallaahi isinuma salphata. Garuu yooti haqa namaaf irraa eeggattee jette jechuudha. Waa tokko wanti taatu hin jirtu. Kanaafuu jennaan fakkeenyaaf Itoophiyaan dalgiftuudha jedhanii himatu arabni hundi yeroo hunda kuni maaruufa yaani beekamaadha. Gumatti Itoophiyaan baay'ee tokko dalgisanii akka zeegaa biraa kan nama jalantiin jedhan iddee sana yeroo namni waan akkasiitiin haa ta'an natti tola. Wallaahi yeroo namni waan akkasii haasoftan tola. Garuu waan hannaa kana waan fakkeenyaa arabni Itoophiyaan akkana taate jettee waan akkanaa yeroo isin haasoftu sitti hin tolu jechuudha. Adaraa rabbii isin eegu of eeggadha. Kan kanarraa hafee waan namicha kanaa dhaqxanii jala deemtanii hinumaa laayikii tokkotti hin godhinaa namicha kana jechuudha. Wallaahi namichi kun nama akkamiiti? Bismillah ani wallaahi viidiyoo namicha kanaa yoo tokko lama jettanii jala teessanii dhaggeeffattanii dhiirumti akka kanaa ni jiraada. Bakka gaafii wayii isinitti ta'a jechuudha. Abdurrahmaan jedhama maqaan isaa. Abdurrahmaan maalii jedhama jechuudha. Okay? Namichi bakka araboon dhufanii Abdurrahmaan Arham jedhan jechuudha. Hatta araboon dhuftee akka jette jalatti barreessiti. Namni kan keenya immoo kanumayyee kan waan inni haasa'u hin beekne yoo inni keefoo alaabaa Itoophiyaa akkatti gidduu kaatee waan tokko irraa haasa'e kanuma dhaqanii jalaa wacanii bakka inuma hin dhaqinaa. Mana namaa dhaqanii akka barbaadan yaani waan hin beekne tokko dhaqanii koomentii barreessitanii laakii gootanii nama kana hin guddisinaa. Hamma kunoo arabni mee araba kana laalaa fayyaan jaraa muuziqaa Itoophiyaa kanaa yaani maaliif sababa isaa bartanittuu isin akka waan namni kun nu jaalatii bakka tasa kana jedhee seegaa biraatiin adda wayii nu godhe nu jaalate isinti fakkaata walallaa habiibti. Maaliifi waan uummanni keenya uma tokko yeroo dhaqee irra fabar baangaalii wayichi jirti dhiyoo kana laayivii seente wallaahi baay'ee tokko kolfannaa qabe sirbaa amaariffaa wayii irra godhatee jechuudha. Achi jala ta'a. Subhaanallah. Ijoolleen keenya fayyaan walitti galanii jechuudha. Laayivii kana isa mana isaa keessa taa'an. Fooloo godhaa fooloo tolchaa jedhu beektee fooloo isaa kadhatan ta'anii. Argitee ijoollee keenya hojii jiraa waan bakka si dhibu waan garraa maadirii waan jedhu gugudhatan. Sababni isaa namichi yeroo hunda laayivii hogguu seene bakka waan ta'e hin beeku yaani. Oromoo Amaaraa minaaminii isa jedhu hin beekne. Cattee deema sirba kana sirba Oromoo isa ta'u Amaaraas ta'u waan tokko itti banatee achi ichisa jechuudha. Yaa Rabbi achi olitti galanii achi keessaa wal fixu. Ijoolleen keenya kalaabii banatanii ta'anoo mana duwwaa keessa ta'an tokko namni dhaqee achi jalatti waa barreessu hin jiru. Namni waan ka'ii haasa'u nama meeqaa ta'u namni asii yaa babbareedu nama akkasii jalaa inumaa hin dhaqanu jechuudha. Zeeguma biraa kana guguddisuu jaallatan. Bakka zeegaan biraallee barattee akka nurraa fayyadamaa jirtu waan hunda yeroo hunda bakka akka waan sirba Itoophiyaa kana waan inni jedhu maanaa isaa beekaa jiranuutti. Viidiyoon jedhi poostii godhan fayyaan tiktookiin kunii bakka sirba keenya jechuudha. Akkasii uummanni majnuunni jaanjoon kun yeroo dhaqee sirba sana dhagee gowwaan jechuudha. Dhaqee akka waan namni kun si jaallate jedhu yoom si jaallate kalli wallee daantaan godhateen keessumatti immoo takkatti olii gadii si oofaaru wanti jala siifis kutu kittiin hin jiru. Wallah.